العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون. Gaariidha. وجعلوا Asii bakka malee banteera. Gaariidha. Gaariidha, Rabbi nu haa gargaaru. Amma Khaaliqaan qunnamnu seenna. Bareechinee har'a amma wajjin hin jirru ta isa kana wal gallakkisuuf deemna. Aaya har'a jinnatii kana minal jinnati wannaasii misila. Har'a jinnatii tanan maleekan godhaa naan ja'in. Maleekaa godhuu hin dandeessu nuu jira jennaani. Eega Khaaliqaati Qur'aanni kalaamni Khaaliqaa nu qaba jennaani amantaa teenya. Anta kariira wal arga. Waja'aluu ni godhan yaa'ee hedduu Allaatii fi duuba hedduu jinnitti ni godhan numa jetta, hedduu Allaatii fi hedduu jinnitti ni godhan jechu, jinnis ni jenna, jinnattis ni jenna, jaruma hedduu Allaatii fi hedduu jinnitti ni jedha ni godhan yaa'ee. Maal godhan? Nasaban jechuudha jeeyyaay. Soddummaadha godhan, soddummaadha godhani, soddummaadha godhani, soddummaadha godhani. Gosa godhan hin jennu jechuudha. Gosa godhan hin jennu. Haaya, qurba minhu dhiheenya godhanis hin jennu. Aanummaa. Isiisaan yogguu silaan jinnatii tana maleekaa goone, maleekaa dubra Khaaliqaa goone, hogguu sani aanummaa fi gosummaan argamaa mire jidduu isaanitti. Amma ammaa maal goona gaa? Soddummaa hogguu goone hoo? Sodda. Aayyee, soddummaadha godhan, soddummaadha godhan yaa'i. Eenyutu jedha? Aliin kitaaballee numa jetti Yahudan. Kana malellee hoo Kinaana fi Khuzaa'aan inni jetti jedhan. Allahan kuni haaya damiinnan jinnirraayi, haaya warri kitaaballeen keessa jira, agartee Rabbi hogguu jannama jallise ajaa'ibuma. Haaya, damiinnan jinnirraayi dubra fuudheedha. Haaya, dubra fuudhee walitti soddaa Rabbii fi jinniin. Haaya, dubra isaanii sanirraayi maleekaa tana horee jedhan, duuba akkatti dubbii walitti fide duuba. Ajaa'iba Rabbi irra qabatee. Aboo, jarri waa numa baala geekka. Haaya, warri kitaabaa kun maal godhaa keessa seenaa hin jaabaran. Haaya, maaliif inni silaan gosummaadha godhan, idduu Allaatiif idduu maleekatti gosummaa godhan je'eeti, maleekaa tanarra ta jinnii jedhamtuu jira, maleekaa tanarra ta ruuhaanii jedhamtuu jira, Sheekh Abdurrahmaan Ruuhaanii faa ta warra kaahintootatti fa'atti dhuftuu jedhanii, kuni maquma jinni, jinnuma tanaatu maqaa maleekotaa kanaan fayyadamuudhaaf jecha bara kana jeetan. Sheekh Abdurrahmaan gaafa hunoo fadisitti darasaa tooyidaati waltuma sani way garte. Ati silaa sodaatti wal jiddii dhufe kun. Walaa khaafu maa tushrikuuna bii jee. Keenya sodaatu bar. Ni lagga'a bar. Yoo takka ajaa'iba garte. Isaa sallee namarraa hin baatu jedhanii isa ta sheexaani tun. Mu'mina kanarraa hin baatu jedhanii. Mu'mina ifirraa eegi. Mu'mina isaaniitu hama. Sin dhiisan, si labuuban suni. Haaya, maaliif roorroo tanaan fudhatina? Nama isin nama irraa haluu baadhaa jechuu jira. Amantaa kana qaraatee jirti isiin jeenummaa qabdi. Akkas goona akkana goonee baan haa. ولقد علمت الجنة. Wallaahi dhugumatti jechuudha jeeyyaay jinniin beeyte jinniin jinnattiin beeyte yaa'ee. إنهم. Gaafa duuba malee koo silaan odoo godhuun mijjaawe bakka tana argattan qabdu kun kissaa bakka hin qabne duuba lugaan kunillee lugaa bakka hin qabne yaa'ee. Ukatuma tanarraa isilaa malee kaleen jinnii jedhanii tan eessumaa fudhatee jedhanii bareen. Innahum isaan yaa'ee. لمحضرون. Isaan duuba jechuun fidamuudha yaa'ee. Isaan fidamuu beekan jechuudha. Wallaa dhugumatti jinnattiin beekan innahum isaan kan baana. Haa kafaraa isaanii kana baana. Kafaraan isaanii kun lamuhdaruuna fidamuudha beekan jechuudha duuba. Gaariidha. Gaariidha jechuudha akka kana. Isa kana inni kun irra bareedaadha jeetiin laala. Aayya duuba akkanaa beekan. Takkaa kuffaarummaanuu jinnoota kana gabbaru kungaa isaan ibidda fidamuudhaa beekan jechuudha. Maaliif jinni qariina isaanii sanii wajjin antum ammaa ta'budun hasabu jahannamaa mee waan kana beekanii jiran jechuudha. Haaya nama beektii jedhan hanga kanaa bara fayyummaa nagaa jallatte haa. سبحان الله. Akkasanii dubbiin kakkanaati yaa'ee hin garri ati amma Mikaa'iluma jedhan tokko fotoo kaasanii ta biraatti dhiisii ume. Naaya fotoo kaasaniiti goflaa qaba. Goflaa qaba fuulli bareedaa akka dhalaati. Dhalaa bareedduu. Haaya jara kanaan akka wanni hin fakkaata. Akka fardaa garte. Inni fardumaan fakkaata farda idaan ka fakkaatu sun buraaqi. Sun buraaqi. Kun immoo numa bararaa bara kama je'eetuma bararaa wanni qabammoo. Haaya wanni eeboo tana. Haaya itti direeti tokko akkatti jala ciisa wanni gurraachi tokko. Kana maal jeeni bara Hamzaan kun. Hamzaan kun qabatti laatee rabshaa nutti kaase. Haaya bakkuma bar mana dhuynaneetu makiina eeganneennee ol seenne. Kanuma sun maali jee intala jaaruu deemaa bar. Jaartii fi maatii diru jaariyu. Kuni maali jennaan Mikaa'ilii bar jettee. Mikaa'iliin kun idaan dhalaadhaa jee. Akkamitti? Akka ati harma qabdutti harma qabaachi ilaali hin jenne. Abeet abeet. Numa qabaa hin jenne. Laal hunoo. Haaya. Laal hunoo fuulalle. Haaya. Duuba hoo hawannii sunoo ka jala ciisu kunoo jennaan seexaanaa jetteen. Siinitti hin jiini sheexaana jiiti karuu immoo namaan gartuu jee ka ciisu. Nama zaayiraatu ciisaa. Namaan gartuu jee. Sanii dhamaate seexaana kana ati eessa garte? Namma zaahiraan gartuu ha ciisu kan. Si fayyuma nagaa waan gartan jettanii jeeti oofe. Haaya qaalichuma natti nutti fidin himaatiin. Ati eessatti qaraataa amantaa islaaminaa baratta inni ee ni islaamunaa akkam jedhaniiti wajji haasawanii hanganumatti qaalichi fiigaa dhufe. Nasiibuma dhufee ba biraa ori'an. Biraa ori'anii booda wal garru hin daddafin jennaan amma keena yaabbadha lakkini deemaa jee. Silaan taa'eetuma dudaawaa godhee gaarii waan dhokatee. Subhaanallahi. سبحان الله. Ayyee Allah qulqullaawe duuba Allah qulqullaawe Allah qulqullaawe yaa'ee. عما يصفون. Ammaa yasimuuna jennaani waan isaan Allah wasafan irraa Allah qulqullaawe yaa'ee. Akkasanii duuba waan isaan Allah wasafan irraa mujritoonni waan Allah wasafan irraa ilmaan dubraatis hin qabu gaa dhiiras hin qabu jenne. وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى مسيح بن الله jette dhiiras hin qabu mire maleekonni banaatullaahi mire banaatullaahi jechuunis jecha ahlii kitaabatii fi jecha gartanii khuzaa fi kan kinaanaa kaafirtoota kuffaara qureeshii kanarraa jenne arabaa kanarraa akkasanitti jechuudha seenne jechuudha kuni yusammiuna almalaa'ikata tasmiyata alunsa kun sirrii mitiidha kuni. Ani qulqullaawetin jira. Gaariidha qulqulleessuu Allahtin Allah qulqulleessuu waan isaan Allah wassafan irraa yoo jennes dandeenya tafsiira lamaanii illaa ibaadallah ilmuqlasiin. عباد الله المخلصين. Gabroota Allah qulqullaa'oo malee lam hudaruun hin jenne haayi gabroota Allaha qulqullaa'oo malee jechu sun ka Rabbiin qulqulleeffateetuma kaaye takka mukhlisiina jenne kaa gabbara Allaha qulqulleessan san malee sun immoo lam hudaruunaa mitire lam hudaruunaa miti jechu maal ta'an malee isaan haaya allaziina hum hoo yadkhuluuna aljannata haaya akkasani duuba akkas godha istisnaa har'a maalin godhe muttasiluma godheetuman seene takkaa munqaxiyoon godhe walaakinna ibaadallah almukhlasiina haaya laa yadkhuluuna annaara wahum yoo yadkhuluuna aljannata akkasani duuba jeeyyaye bifa kanaani baana duuba yaaye. إنكم فإنكم. فإنكم isin eenyu baana duuba فإنكم isin jechuudha jeeyyaay kuffaaraa jechuudha duuba umuuma irratti kuffaaruma baana takkaa'u kuffaara jechuu makkaati baana khusuusa irratti jennaani فإنكم isiniifi وما تعبدون. Wanni isin gabbartan duuba wanni isin gabbartan illeeyyaay ismumaa ta'uudhaaf jechuudha damiira kaafattii kanarratti axxafama yaayi maa antum ما أنتم isin waan taane عليه عليه jechuun maa ta'buduunaa san irratti duuba بفاتنين. بفاتنين jechuudha kanama jalliftan hin taane waan gabbartan san irratti kanama jalliftan waan taane yaayi haayi akka kana dubbilla gaa بفاتنين عليه janna isa san irratti kanama jalliftan waan taane أيها المشركون yaa mushriktoota yaayi haayye isinii fi aliyaan teessanilleen jechuudha tagabbartan sun Allah asittiya haayya duuba maa ta'buduunaa san irrattiya haaya aaliyaa teessan san jechuudha san irratti kanama jalliftan waan taane takkaa'u Allaahumarraa duuba hayyee jalliftanii gabroota isaa balleessitanii isaan san irratti kanama jalliftan hin taane duuba yaa'ee dubbiin takkanaati. إلا ما Takkaa'u بفاتنين به goona isa saniin kanama jalliftan waan taane yaa'i ololaa oftan kanaan kanama jalliftan waan taane yaa'i dubbiin takkasiiti jeeyyaay akkas goota dubbiin kakkanaati yaa'i أحدا jechuudha mufsidiin أحدا بالإغواء kanaan jechuudha duuba akkana goone jechuudha haa isiniif wanni isin gabbartan illee hin jenne وما تعبدونه jenna haaya takka isiniifi kanumatti irra bareeda mazariyyaa godhurra haya isuma kana bareeda haa. إلا من هو Hayyee akkasani إلا من هو إلا من هو nama inni duuba صال الجحيم صال الجحيم. Jahannam seenaa ta'e malee jahannam seenaa ta'e malee yaayi kajalliftan hin taane nama duuba jechuudha jahannam seenaa ta'e malee kajalliftan waan taane yaayi في الأزلي naan je'a abo biyya waquban qabu kiyya kunis haayyaadha haayyaadha duuba gartanii qadara keessatti katti dabarte jechuudha shaqaa'ummaan sanii malee jechuu akkana isa godha yaayi awwaliyyummaa jedhuudha qaba malee isintuu waan jarri kun jedhe jechuudha شقي الأزلي kajedhan sani dubbiin nama jalaa ta'a duuba akkasanii jara bira ka uumame firqaasan seena hogguusanii jecha balleessa silaan jechuudha homaan juulleedha jecha balleessiya asaliitina balleessa. وما منا. صال kana kibda godhe لأنه منقوص مضاف وحذفت الياء لالتقاء الساكنين goota akkana goota آه sila وحمل على لفظ من صال الجحيم silaan jechuu bar وأفرد كما أفرد هو akkuma huwaan kun ifraada godhametti akka kana hogguusan silaan صال الجحيم ka jiru osoo حذفت نون الجمع للإضافة goona hogguusan har'a immoo kana goona haa. Wamaa minnaa akkasani dubbiin jeeyyaa'e gaariidha. آية لا يقدرون على إدلال أحد من عبادة الله إلا من هو من أهل النار ملئ وهم المصرون على الكفر خان وإنما يصر على الكفر من سبق القضاء عليه بالشقاوة خان وإن ممن يصل النار وإن ممن يصل النار هذا. ثم قال الملائكة المخبرين للنبي كما حكاه الله سبحانه وتعالى عنهم ها يمي جبريل تدياتو ديما هاي جبريل خاناتو نبي محمد فيج ايجو ما أمان درالي سورة مريم كيس دبرسين إذا تكا هاي وما منا نرى وانتا ندوبا nurraa waan taane jechuun illaa lahu yaa'i illaa man lahu jennaani isa isaa ta'e malee waan taane yaa nurraa. Maqaamun ma'luumun jechuudha bakkee beekamta bakki beekamaa ta'e haayyee nam haayyee isa isaa ta'e malee maleekaa tokko ka isaa ta'e malee bakki beekamaa ta'e ka isaa ta'e malee nurraa waan taane nurraa waan taane yaa'ee. Wa minna ahadun aw ma minna malakun kana goona haala isaa ta'etti malee bakki beekamaa ta'e bakki beekamaa ta'e haala isaa ta'etti malee akkasii jechuudha dubbiin kakkanaati wa minna ahadun wa minna malakun jenneetii seenna dubbiin kakkana ofil kalaam hasbu wa taqdiiru jedhaa jirani bifa kanaan seenna warri basraatis seena jira. Raajaa albasriyyuuna taqdiira awwalaa sani wamaa minna ahadunii san kufiyyoonni immoo wamaa minnaa malakun jedhani alaa kulli haalin lisaantichi kan qabatee arabiyyaa isaatiin deemaa jiru eeyyee bifa cufaanuu seena jira akkasani duuba yaa'ee nurraa waan taane isa isaaf ta'e malee maleekicha isaa ta'e malee bakki beekamaa ta'e isaaf ta'e malee bakki beekamaa ta'e isaa ta'e malee yaa'ee. Mee haa mee banee beeyte dabruutti jirta bakkarooti dabruu jirta. Ambeekatiin akkatti gabaabsee haa gaafatu jedhee dhiroo. Ballaa harkisumaa dadhabne irra dhumne. Laannaa hima laalam haa ibaadaaf jetta. Ibaadaaf maqaamni beekamaa ta'e kabiru jiruu mire eessarraa mina samaa'i jetta akkasa walgalli gagana haa hanguma mawdii arbaa asaabii alleen hin jiru jedhe laa wal malakum saajidun aliyaa jette ijoolleen kana dubbiin akkasani. Namuu bakka itti salaatu qaba musallaa adda addaan qabanii bara samii kanarra bakka itti salaatan. Haa. Warri ibaadarra jiru san warri ibaadarra jiru bara guutuu dubbii jabaatee wala achirraa sossaata. Haya wa innaa nuti duuba lanahanu saafuun nuti duuba jechuudha saffii godhuudha yaa'i nutiin kun saffii godhuudha nutiin sun saffii godhuudha bakka duuba rabbi gabbaru saniin keessatti hayyee gaariidha ammallee waan itti ajajamnu saniin keessatti alaa tasuffuuna kamaa tasuffu almalaa'ikatu inda rabbihaa jedhi gaa seeni gaa mutasaran haayitii amma asirraan shafjii seeni. Hogguu taan gadii tana baaba wanni raja'a kanaan gaseentee biree wanta amma achi ol dhayxa baaba saffii san haa wa inna amma tasbiha seentammas wa innaa nuti duuba lanahnu duuba nuti duuba almusabbihuuna jechuudha nuti qulqulleessoodha nuti qulqulleessoodha yaa'i eenyu qulqulleessan Allah qulqulleessuudha duuba waan kaafirtoonni isaan wassafan sanirra waan mushriktoonni isaan wassafan sanirra nuti jam'aa maleekota maasharri malaa'ikaa dubbii kanaan nu biratti jira yaa'ee. Haaya amma sadiisa keessatti gaaf tokko tasbiyaa kanaatu isaa akka ijoolleen jettutti kitaaba salaataa keessatti rasuulli akka itti himutti salaatallee ta'ee dhufeessa dhufee jira jechuudha. Nuti duuba jechuudha lanahanu irra deebitee nuti duuba yaa'i almusabbihuuna jechuudha jeeyyaay lamatti fi innaa fi damiira fasli kanaati musabbihuuna jechuudha allaaf salaatoodha yaa'i. Haaya duuba gaari sifti maleekotaa kanaa mire eh? Banaatullaahi way sifa maleekotaatire way sifa khaaliqallee ti ilmoo qabaata sa wanni ni dhamaatee jedhaa jiranii hayyee wa'in wa'in duuba jechuudha jeeyyaay gaariidha wa'in jechuudha jeeyyaay Sha'nii haaliyaayee. Kaanuu ni tayyaayee. Layaquuluuna ka jedhan tayyaayee. Ka jedhan ta'an ka jedhan tayyaayee. Eessa deebi'e? Kaafirtootatti mushriktootatti achi deebi'e. Sha'anii haal mushriktoonni kan jedhan tahan jechuudhaan gaariidha jechuu laamattiinis jechuudha. Cimsee bifa saniin deemaa jira natti fakkaata. Ejjannuma takka godhate gara mushriktoota irraa odeessuutti akhbaara isaanittichi deebi'e. Qabla mab'asil Muhammadiyyi jenne odoo duuba nabi Muhammadiin hin ergaminiyyaay. Haaya. Duuba ka ja'an tan maal kan ja'an tan? لو أن عندنا Odoo nu biratti tahee duuba. ذكرا Zikran gorsi osoo nu biratti tahee duuba. من الأولين Min alawwaliina jechuudha jeeyyaay. Gorsi jechuun kitaaba jechuudha. Kitaabni odoo nu biratti ta'e min alawwaliina min kutubil awwaliin kitaabotii jechuudha ambiyoota ammaan durarraa duuba osoo nu biratti ta'e akka Tawraatii fi Injiil sun faan duuba akka duuba aakhira wanni itti dabarsine sani. Ahdaa min idal umamillee dabarsine olii tanatti olii sanitti aakhira suuraa nisaa'itti illee. Haa ni dabarsine. Lakunnaa sila nuti ni taana yaa'ii rabixaa looysanii goote ibaadallah almuqlasiin. Gabroota Allah qulqulleeffamoodha taana kama isaa gabbaruudhaaf qulqulleeffame taana yaa'ii akkas goota dubbii yaa'ii. Haaya akka kana laami jechuudha. Aaya wayin kanu laquuluuna faariqaadha goote isi. Faariqaa waan gootuuf jecha mu'akkidaan taatu isiin obbosan. Ismi isiin damiira sha'nii taatetuma faariqaa taatee tun kabara taatifi akkas taatee jechuudha. Ka duraa sanii irratti achi deebi'e. Haaya. Aay loo anna indana zikra min al-awwaliina lakunna ibaadallah al-mukhlasiina silaan nuti taana bar. Akkana ja'a turanii mire dura. Itti dhufee maan ta'in maal afaan lafaan afaanin kijiba. Duuba maaltu jira yaa'e fakafaruu faatiin fasiyaa kajaansani hayyee faja'ahu Muhammadun jenna. Muhammad isaanitti dhufe bizikrii mire zikriin isaanitti hin dhufne duuba wanni ja'an sun argatan mun argan. Eega argatanii maaltu argamere? Fakafaru. Ni kafran duuba. Qur'aanatti ni kafran duuba. Ganaadha beekanii fuulduraaf ni beekanii fuulduraaf ganaadha beekanii yaayi. Aqibaa kufrummaa isaanii maqibbaa kufrummaa isaanii ni beekan jechuudha. Fi haadha tahdiidun lahum shadiiduni sodaachisaa jira haa. Wallahi dhugumatti ni dabarte. Dubbiin teenya ni dabarte duuba dubbiin teenya jechuuni musanafaa muqarrira lil waciidi jedhaa jirani dubbiin teenya jechuuni baaylamni teenya jechuun dubbii kalimaa wacdii baana. Haaya dubbii kalimaa wacdii baana kataballahu la aglibanna ana wa rusulii ka jennu sana. Hayyee dubbiin teenya baallamni teenya wallaahi dhugumatti ni dabarte li'ibaadina almursaliin gabroota keen gabarran keenya kan ergameef yaa'ee. Hayyee duuba yaa innahum isaan suni duuba. Lahum isaanumaatu duuba lamizaayiduma godhe. Isaanumaatu duuba tawkiidiyyaa gootaati. Isaanumaatu duuba almansuuruun. Akkasan yaa'ee. Isaanumaatu tumsamuudha goota yaa'ee. Isaanumaatu tumsamuudha goota yaa'ee. Haaya kalimaa sa'aadaadhaan hin fassartu isa kana jechuudha. Ka biraatis irra dhiyeessinee jirra qaamni asirraayis ragaa ba'aa jirame. Kalimaan akka baay'ilama ta'e. Haa. Wa inna jundanaa wa inna jundanaa jechuudha duuba ashkarran keenya mu'mintootarraa yaa'i. Waraanni keenya jechuudha raayyaan keenya yaa'i mu'mintootarraa duuba. Hayyee rusultoota fi atbaa isaanii kana baana. Gaari lahum isaanumaatu. Alghaalibuuna. Mohoodha isaanumaatu mohoodha yaa'ee. Akkasani duuba ni jamma'e. Bakka jirtuutu ra'asii aataa jirra wanni badi'aaf kennuun barbaachisa. Ra'asii aayaa taate jirra bakka itti dhadhaabbattu kana yaa'ee. وهذا الوعد لهم بالنصر والغلبة لا ينافي انهزامهم في بعض المواطن. Hogguu garii inuman caban inuman dhumani. وغلبة الكفار عليهم فإن الغالب في كل موطن هو انتصارهم على الأعداء وغلبتهم له فخرج الكلام مخرج الغالب على أن العاقبة المحمودة لهم في كل حال وفي كل موطن كما قال سبحانه وتعالى والعاقبة للمتقين ها. Fatawalla. Fatawalla duubaati garagali yaa Muhammadu. Anhum. Isaan irraa garagali duuba. Hattaa hiinin. Hattaa hiinin jechuudha jeeyyaay. Sobe duuba isaan irraa garagali. Sobe duuba isaan irraa garagali. Sobeef duuba isaan irraa garagali. Sobe duuba irraa garagali. Sobe duuba isaan irraa garagali yaa'ee. Arsi seene bara. Haaya. Shee maxarisuu fa'aa fi jechuudha. Shee seen fadis fa'a seenaa ba'a. Sobi jedhanii afaan isaanii ta'e. Yeroo jechuudhaa mira. Yeroon kun yeroo hangami? Hanga lola kanarraa Rabbiin dhoorge hin jiru. Achi booda lolatti ajajee mire hanguma san naa obsi jechuudha duuba. Haaya Qataadan hamma du'aa ja'a. Haaya kun ammoo hanga guyyaa lola Badrii ja'a. Dura lolaatillee dhuga. Haaya kun ilaa yoomi fati makkata akkasani. Mansuukaa miti dubbiin kana yaa'i wa absirhum. Wa absirhum. Isaan eegi isaan eegi isaan eegi. Muhammadoo isaan eegi yaa'i. Fasawfa yubsiruuna. Fasawfa ganaadha duuba. Yubsiruuna. Isaan sunis jechuudha eeganii yaa'i. Waa xiqqoo malee isaanillee numa eeganii. Atilleen eegi atilleen eegi yaa'i. Maal eega gaa amma? Isaan kun gatamuu fi booji'amuutti eega inni? Eh? Isaanis hoo? Eh? Haayyaadha. Isaanis ni eeganii mi? Gandi kun numa caphaaf eeganii bar isaanis. Eh? Eeginsi isaanii kun isaan fayyadaare? Hin fayyadu wallaahu mutimmu nuurii waloo kariha alkaafiruuna mushrikuuna yaa'ee. Dubbiin kakkanaati yaa'ee. Ha. Afa bi'adaabinaa. Dabre duuba gabaasa. Afa bi'adaabinaa sa azaaba keenya duuba. Yasta'jiluuna. Asiin watta oli tookiiti goone jajjarfatanii sa azaaba keenya jajjarfatanii yaa'i. Yaayyee jajjarfatanii mataa hazal wa'adu yaa'i. Yoomee duuba azaabni kun jedhanii yaa'i. Si dhiiroo wanni jajjarfatan azaabuma keenya yaaboo mee. Mee maal jette mee? Aboo. Fa'izaa nazala. Fa'izaa nazala. Azaabni suni duuba hogguu qubate duuba. Bisaahatihim. Abaada isaanii hogguu qubate yaa'i. Abaada isaanii hogguu qubate yaa'i. Haaya. Gaariidha jechuudha. Haaya finaa isaanii ka jennu kana. Azaaba isaanii hogguu abaada isaanii hogguu qubate. Qe'ee isaanii hogguu qubate. Azaabni yaa'ee. Fasaa'a. Haaya. Nazala ja'atuma jira qaraatiin hedduudha. Nuzila ta jettus numa jira je'ani. Hedduu nazala agarsiisaa jira tawaaturri kun. Hogguu qubate azaabni duuba abaadaa isaanii qe'ee isaanii hogguu qubate qe'ee jechuun abaada jechuun dhiiroo maalumaa. Maal jette ijoolleen sun? Maal jetta? Maal jetta? Saba afaan Oromootti jetta afaan saba Oromoo. Bar akka afaan Oromootti abaade jechuun maali jechuudha? Fuuldura manneenii jechuudha. Fuuldura manneenii kana bal'inaa jiraasa akkas jechuudha. Aaya alwaasi'u alladhii kaana bayna yaday daarii ka jedhan kanaa. Fasaa'a duuba ni hammaate duuba. Way hammaate way hammaate way hammaate yaayi. Sabaahul munzariin. Ganamni warreen dinniiname way waa hammaate yaayi. Ganama santu hammaate. Ka warreen dinniiname sani maalin dinniinaman? Azaaban dinniinamani. Haa almasuusu bizammiinoo. Sabaahum sani ganam isaanii sani. Haaya maaliif ganamni kuni khassasamere? Ballolli ganama toraa takka dhageessee yogguu xilaata kanaan dhaha. Bara Oromoon akkasin beekti takka dhageesse. Ati wannuma kanaa hin garre ati Iisa fi wanni kun hogguu wal dhaban amma oromummaan gadii kuna. Haaya gaaf tokko saalifaan kaza wanni gaafas akka guratanii illee hin dalagatu namni. Haaya lolli asaboota kanatti itti ta'ee dubbiin jabaatee dingatatti dhufanii halkan. Haaya subii kan eega salaatan booda. Bar irraa argatte Oromoo irraa ni argatte bareechitee argatte gaafas bul goote jara. Yaa Rabbi. Bar horiilee dachii tana seennu baqasine. Bar ifirra fincooyte yaa. Takka lolan garreemi. Haya. Jarri haajaan qabu immoo. Tartiiba godhateetuma booda dhayee ifirraa baasee leedha. Tuni waan takka wayi qabdi. Dhalumalleetu waa darbee haaya wanni illee taatu meeshaa billaa illee taatu taa gaggattee jira. Haaya tun darasaa way wanni qurxallee dhooyte. Haaya. Lolli lola gaasi laali. Lolli lola bar. Haaya. Watawalla anhum. وتول عنهم. Bul godhan duuba ganama kana. Hayyee gaafa Khaybar sanis akkana jedhaa jiraa mi rasuula. Akkas jedhaa jira yaa'i. Inumaa kaafaa guurrattee kaafirtoonni duuba. Hayyee ammallee zambeela guurrattee waygaa ganama subii kanaan gaa facaatee baraariidha waa dalagattii mi akkasii yaati. Haribat Khaybar jeen jedhe irraa akkana taana. Masaa sabal munzariina jeen. Watawalla anhum. وتول عنهم. Isaan irraati garagali duuba. حتى حين. Hattaa xiinin jechuudha. Hanga yeroo mee garagali isaan irraa yaa'ee. وأبصر. Gaariidha duuba waabsir duubaati jechuudha. Eege duuba yaa'ee. فسوف يبصرون. Akka reebun tanaasanii isaanis duuba fuuldura numa eeganii atis azaabuma itti eegi yaa'ee. Akkasanii mire isaan addunyaa kana nutti numa eeganii. Haaya nuti immoo ka addunyaatti sitti eeyna akkana mireefan tanaa sayeetin jira. Gatamuu fi booji'amuu sitti eeyna kana malillee akhiraa keessatti illee hoo way hafanii ammas way dhiifamanii ree kun argame jedhanii warraa dhaabama. سبحان ربك. Ayyee subhaana rabbika. سبحان ربك. Rabbiin kee qulqullaa'e Rabbiin kee qulqullaa'e yaa Muhammadu Rabbiin kee qulqullaa'e takkaa'uu qulqulleessuudhaan Rabbii kee qulqulleessuudhaan qulqulleessa yaa'i akkasii waan isaan hin mallerraa yaa'i abbaan fedhe waan fedhe yoo naan jedhe yaa'i wanti suni natti hin taatu waan ani hin qabne naan jedhani na xureessan jechuudha duuba sifaata kiyya maqaa kiyya yaa'i. Bareeda. رب العزة. Gaariidha dubbiin kakkanaati yaa'i. Rabbil izzati jechuudha. Rabbiin suni jechuudha. Handhurfataa jabeenyaa duuba. Hayyee kani ta'e handhurfataa jabeenyaa kani ta'e yaa'i. Haaya handhurfataa jabeenya rabbii jabeenya mootii jabeenya kanite jechuudha. Ammaa yasifuun. عما يصفون. Akkasani dubbiin akkas goota yaa'i. Haaya ogguu sifa goone ka kana sifumatti irra gaariidha warri garii badala faa je'aa jira. Sifumatti irra baariinna kone. Haaya. عما يصفون. Waan isaan Allah wasafan irraa yaa'ee. وسلام. Akkasani duub Allahu akbar khariba khaybar inna izaa nazalna min saati qulma saa saba almunzariin. Daliilu lishumuuli haali azaabi duniyaa illee jechuudha kenna kamma rasuulaa sunuu je'aa jirani. Gaariidha. Iza sallamtum ala almursaliina fasallimuu alay فإنما أنا بشر من المرسلين سلموا كما تسلمون على تقاو صلوا على أنبياء الله اللي جرى akkasii hunoo rabbuusa jibar salaamtaa jedhaa jira haaliin nooya nageenyi haa jiraatu warreen ergame irratti yaa'i asumaan hin jaraan salaamtaa jechuu barbaade akkatti bira kutuun barbaanne yaa'i warreen ergame kana. والحمد Afaan maa beekama. لله. Nageenyi haa jiraatu warreen ergame irratti yaa'i. Rabbi nagaan isaan haa baasu duuba. Addunyaa akhiraa keessatti eebii fi naqsi irraa duuba yaa'i. Waan jibbamaa ta'e irraa duuba yaa'i. Akkattiin eebbise duuba yaa'i. Inni ifumaan eebbisaasa. Akkasi tasaa. Nuutu isatti oofa malee. والحمد لله. Ayyee walhamdulillahi faaruun Allah baga godhamaadha duuba. رب العالمين. Allahan suni jechuudha jeeyyaay. Murabbii caalama sadeen takka khalqii cufa kani ta'e suuta suuta nimaa isaatiin takkaawu maalika umuura caalamaa sadeenii takkaawu kan khalqii cufa kani ta'e yaay faarfamuudhaan qaba duuba. Hedduun tola oole gabroota kiyya irratti ergaadhaan erge gara isaanii akkatti bilaashatti hin dhiifne ergaan ni gammachiifti ni dinniinti akaamaa isaan barsiifti ilmiidha qara'an duuba isaanirra kanaafi duuba waa hedduu jira akkasi duuba kaafirtoota kanallee halaakuu keessa jiraa mire haa ergoolee amma tumsuu keessa jiraa mire hedduudha waan kana haasaa turree mire haa cufuma ni'mawwan Allah qananiise khalqii isarratti ajma'iin isaan cufarra'u isaan cufarrattu كما يفيد حصر محمود عليه kana فإن حصره مشير بالتعميم كما تقرر في علم المعاني kana والحمد والثناء الجميل هاي بقصد التعظيم kana hin garre atuu hogguu du'aa oofnus asitti danqarree dhaamnaa takka dhageessate du'aa bar inni kun gama hadiisatti inni kun du'aa ta'e gama hadiisatti. بسم الله. Du'aa'uma tana oduma du'aa hin ooftu du'aa'umaan fixa jedhanii bar. Haaya gaaf tokko aamiiniin fixan jee isa wanni tokko Sheekh Abdurrahman Daabuun taatu. Silaan Abi Daawud isa biratti beekamaadha gaafa duraati Abi Daawud santu qaba. Abi Daawud kana naqaduun beeyin. Riwaamuun karaadhaan dalalfate dura. Aamiiniin fixanii ta'a. Isaaniif warri shuukiyyii fi daanniyyii tokkuma hin taane irra gaafas. Dubbii gallaa lijiin. Dura qabee bara harka akkatti hollataa. Haa ni lolessa jechuun akkatti hollataati. Haa laal laal laal. Garda garda. Da'ifa jeen. Maaliif jette dha? Habala malee bara. Qaalicha sheechichiris guddaadha. Hadaamotaa kunis sheechi kunis guddaadha. Mala godhaniituma sheecha rarraasanii biraa kaasan. Kun nama tumaa mire. Ka hollatu kun bar loluu isaati. Haaya hogguunii fi gartee kabajaan Allah diigamtee rakkoon uuman. Dallansu jabaata jeese rasuul. Hin garne raayyaa akka jee. Akkasuma jiru amantaa. Wa ijaa'ibaati. Haaya kuni duuba wanni dhabdeema yoo irraa qabanii kaasan malee wayi ta'a. Haaya. بسم الله الرحمن الرحيم. Haaya numan hubatin hubachiisuma qaba kana. Haaya. بسم الله الرحمن الرحيم. Gaariidha suuraa gara 38 dhufnee jirra. Suurattiin maqaa isiidha suuratu Saad jedhamtiyu. Haaya yaa'ii takkaan malee makkiyyaadha jenna. Makkiyyaadha jenna. Haatonni isiidha gara 88 ja'a jirani. Kanaafu jechuun bifa kana akkuma suurawwan biraa bismillaahi rahmaani rahiimiin eegalamtutti bismillaahi rahmaani rahiimiin eegalamte ja'a jirra, bismillaahi rahmaani rahiim ja'a jirra. Sababaan isiidha gama hadiisatti hogguu deebinee ilaalle, aaya hadiisawwan hedduu irraa kaasuu dandeenya. Hadiisni hedduudha. Ibn Abi Shayba, Ahmad, Abdu ibn Humayd, Tirmizii, Nasaa'i, Ibn Jariir, Ibn Munzir, Ibn Abi Haatim, Haakim, Ibn Marduuya. Ibn Marduuya kana bicha dhabne bar, inni maqxuuxaa ta'e dhabamee jira jedhaa jiran jiru addunyaarra. Bihaqii Dalaa'il keessatti Ibn Abbaas irraa dhiyeeffamaa jira. Gaafa Abii Xaalib fayyaa dhabe san. Haaya, kitaabban kun cufti kanaqaa jiran. Haaya, namni tuutti Qureeshii irraa taate isarratti seente. Itti jabaate du'uuf deema jedhanii. Kana duuba jechuudha, orma kana keessa Abuu Jahlii jira. Fir'aawna ummata Nabi Muhammad isaa jira. Haaya, namichi hamaadha. Haaya, ni jedhe, ilmi obboleessa keetii Nabi Muhammadiin aaliyaa teenya arrabsaa jira. Qur'aana jedhee, hadiisa jedhee oofee arrabsaa jira. Kana inni isa ergen jiru ni maraate. Gaari akkanas ni dalaga. Akkanas ni dalaga. Akkanas ni jedha. Akkanas ni jedha jechuudhaan dubbii ganda keessatti beekamte ibahaama godhuudhaan bal'inaan irratti oofe. Haaya, gara isaa ergitee akkatti walitti nu dhiiftee hin kutini. Gaafa addunyaan ni fannifna jettellee siituu banii Kinaanan gaafa kaan dura dhaabbatee irratti jilbiiffattan. Kanaafu haaya, gara isaa ergitee oduu isa dhorgitee nurraa dhaabde jechuudha. Akkasitti Abi Xaalib gara isaa erge. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam ni dhufe. Silaan Abi Xaalibiin kun isaaf yaadisaa badhala. Barsiisaa banala bargaa kaafirallee ta'u, namni yoonii fi waan sabummaa kana calaqqise gaarii bara. Hin garree gaafa amma ormi gamasi Sumaalee wanni goote san. Rabbitti haa araaramu, haaya, Haaji Shaafii faaji. Haaya, namuu bakka cufa. Haaya, makiinaa wanni godhanii gaggarsiisan ititititi. Amantuu fedhee haa qabaatu. Ajaa'iba Rabbiiti. Hegguu san keessatti lammaan jiraasa. Kanaafuu xiyyeeffannaan guddaan waan jirtuuf jecha wa abbootiin amantaa ka birallee way hafe. Abbaan fedhe Oromoo kan ta'e lafee sabni sabaaf gaachina hogguu jedhan, kanarratti amantaan kun walitti nama qaba, abbummaan fedhe keenya seenuu danda'a. Sadarkaa tokkoffaa seenuu danda'a. Kanaafuu haaya, bifa kanaan inni kana qaba, quuqama kana qabaan sin jedha. Haaya, kuni qaalichi ka fitinaati. Bakka takka hambiseef jedhan, hogguu Muhammad dhufe asaa na bira taa'u jee. Nabi Muhammad mana ol seene. Gaariidha. Idduu isaaniitiif idduu Abii Xaalibitti likkii takka tan teessuma nama tokkootu jira. Kan abbaan Xaalib kun isaa lakkise duraanuu yaametin jira jee. Abbaan jahanni sodaate. Haaya, bakka san taa'uu isaa Nabi Muhammad hogguu dhufe. Haaya, hogguu san Nabi Muhammadiin isaanii olitti ol dabra. Gubbaa ka itti gad dubbatu tahaawu. Fawasaba, ni utaale duuba. Fajalasa fi dhalika almajlis, bakka san keessatti taa'e. Falam yajid Rasuulullahi majlisan qurba ammihi fajalasa inda albaab. Bakka taa'u waan garree asuman hulaa kanarraan taa'a. Duraan asin sii hambisee, kun danqaramaan duru taa'e. Aboo, danqaramaa raan hin jee. Hogguma dura na yaamsiftuu maaliif na yaamsifte ree? Amantaan ta abbaatii akka haa ofatuu maali? Rakkoon jirtu maali? Haaya, faqaala lahu Abuu Xaalib. Haaya, ibna akhi, yaa ilma obboleessa kiyyaa. Maa baalu qawmika yashkuunuka, maali haalli orma keetii kasii himatan jechuudha. Yaz'umuuna annaka tashtimu aalihatahum, aaliyaa isaanii arrabsita jedha. Wataquulu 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 watafaalu watafaalu watafaalu. Haaya, ilakh. وقال وأكثروا عليه من القول. Haaya, dubbiin inumaa ni gooye, walga'iin ni gooye. Haaya, fayya dhaba isaa dhiisanii, fayyisii dhiisanii gooye namni. Haaya, mee sagalee naa kenne. وتكلم رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. Anu gubara jara mootummaa kana bira jiru akkatti oofnaa takka argeesseet. Amma ba'adu eega jenne booda haasawatti as deebina hin shoorakaayina usaa caqasaa kaa kiristaana ta'es. Amma ba'adu hogguu jenne boodani afaan isin beeytan oof. Haaya. Amma ba'adu. Faqaala yaa am. Inni uriiduhu ala kalimati waahida yaquuluunaha tadiinu lahaa tadiinu lahum bihaa al arab wa tu'addi ilayhim bihaa al ajamu al jizya. Akka kana ani sabni kiyya ol aantummaa amantaa tanaan tokkummaa kaaliqaatiin oltee diinii kana yoo qabate, arabni cuftilleen jalatti bulli, ummanni ajam cufti biratti jalatti bulti. Kanaafuu amantichi bakka gaya bahaa seensatti dhagahamuuf ta'a. Haayya, waan akkanaati wanni nan barbaadu. Fafazicuu likalimatihi waliqawlihi, faqaala alqawmu kalimatu waahidatun dubbuma takka andino na'am wa abiika jechuudha ga ashran tiyya takka wanni si dhoofte 10 qabdi. Qaaluu maa hiya? Qaala laa ilaaha illa allah. Faqaamuu fazi'iina yafudduuna siyaabahum wahum yaquuluun laa hoccuu akka xifirraa hurgufaa akka dhalatti bodhukkee asii yoo nu qabattes summii gad lakkise. Ajaa'iba rabbiin na qaba. Amma asii ori'anii jarri. Kana rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal jechuu ta'a? Aja'ala al-aalihata ilaaha waahidan inna haaza la shay'un ujaab je'aanitti yaa'an. فنزل فيهم صاد والقرآن ذي الذكر إلى قوله بل لما يذوقوا hamma ji'utti laa. Sagalee kennaa deeman duuba. Aaya bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Saad. Ayyee, xiqqootti qabda hogguu dhaabdu duuba yaa saad. Akkatti ilaala akkatti. Marashaan haala fadiru. Allahu a'lamu bimuraadii bi waan itti fide Allahummaatu beeka yaa'ee. والقرآن. والقرآن ذي الذكر. والقرآن ذي الذكر. Akkasani duuba yaa'i qur'aanatti kakadhee duuba, qur'aanatti kakadhee duuba, zikrii jechuudha saahiba gorsaa kan ta'e sanitti kakadhee yaa'i. Haaya, qur'aana saahiba gorsaa ta'e san garte isa sanitti ani kakadheeyya. Akkasani duuba dubbiin kakkanaati akkanaani seenna jeeyyaay saadi jenneetuma dabarra. Saadin ka jettu jira bargari haaya saada ta jettu jira alloolee utaatee zawaal wala haaya wa mislu qaaf nuun wal qalami hedduu jira, alif laamii fi ganda guutuu jira mire. Akkasani dubbiini yaayi wal qur'aani zikri qur'aana saahiba gorsatti kakadhee duuba wa wattiin qasamiyyaadha duuba qur'aanaa saahiba gorsaa sanitti kakadhee yaayi. Akkasanii saahiba jechuun laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fi zikrikum ja'a san keessatti maal jechuu goone? Saahiba sharafaa jenna. Saahiba sharafaa sanitti kakadhe. Hayyee saayyee maal goona duuba? Wa jawaabul qasamii akka kalee gaa akka malee hin jenne. Caqasi amma gaa. Mahzuufun taqdiiruhu innaka laa minal mursaliin. Jawaabni qasamaa kana ta'a. Takkaa hoo innahu la haqqun haaya jechuu ta'a. Innahu la haqqun jechuu ta'a. Inna zaalika la haqqun jechuutu fuulduratti dhufa. Innahu la haqqun jechuu ta'a. Takkaa'u jechuudha. Haa innaka lamina mursaliinaa goona. Dubbiin takkanaati yaa'ii. بل الذين كفروا. Akkasani yaa'ii guddaa jira. Bareecheetuman jechuu shalawii jedheetuma baayaayi. Lalladheetuman baya dubbiin takkanaati. Warri garii latub'asunna warra jiru jira sadaffaa. Wallahi isin ni kaafamtan kan jedhu yaa'i. Kan akka kadhee yaa'ii sadeenuma kanan fudhadha malee ka biraan fudhadhu ofirraan itti dhiisa. Yaa'ii guddaa wanni godhuuf hin jirtu. Kalaama Khaaliqaatiif gaggaarii amantaa tanaan wal gargaaruu dhidhiyeessafi. Akkasii qaama isaa kanaan akka wal gaaxxamu gaayi. Hogguu sani dubbiin jechuudha. Ifumaafi wal ibsa dubbiin taati jawaaba sanillee ifumaaf wal ibsa gaaya. بل الذين كفروا لك ورين كفرياي في عزة جيتشو إنا في خيزة جيران دوبا إنا في خيزة جيران إنا في خيزة جيران إنا في خيزة جيران إنا في خيزة جيران وعزني في الخطابة كجوسا قرته مي ما جي سورة بقرة خيزة Akhazatul izzatu kana ba'e wallaahi katti irraa buqqaase akkanaa gaarii bara akkatti gorraa buqqaasan gaarii karaa biraa husii biraa keessa godhe deddeebiran akka jennaa kun ganda kiyyaan hin fudhadha jedhu izzatii wal dhufee mire sunis jechuun wantoota kanallee ni goona haa yeynaafi kanas ni goona gama biraatiin ammoo boonallee ni goona boonallee goona. Maaliif izzaan qabuula haqarraa ta'e boonuma boona miti. Boona goona. Haaya haaya hinaaffii keessatti jirani takkaa'uu iddi'aa wahuma argan himatuu keessatti jirani takkaa'uu boona keessatti jirani washiqaaq. Gaariidha washiqaaq jettaani duuba haqa duuba didduu diduu diddaa haqa mormuu keessatti jiran jechuudha. Khilaaf haqaa ka je'an kana garte. Haqa mormuu keessatti jiranii, haqa diduu keessatti jiranii. Kam ahlaknaa. Akkasani duuba hangam hangam haala ma'khudhu min ashiqqi shaqqi ka je'an kana garte. Sanumarraa fuudhama. Annahum fi shiq isan fi jaanib wal haqqoo fi jaanibin aakhar. Akkasi dubbiin asli. Kam ahlaknaa. Hangam hangam halaakne hangam hangam halaakne yaayi. Hedduudha halaakne jechuu isaati. Hayyee kamiin kabarii yaada duuba. Ahlaknaa kanaaf mafuula taati. Mafuul bii taati. Hangam hangam halaakne hedduudha halaakne yaayi. Isaanin duratti isaanin duratti min qablihim isaanin duratti yaa'ee. Qarnirraa mandarran irraa mandarran irraa mandarran irraa jechuudha. Qarnirraa warra qarnirraa jechuudha. Warra qarnirraa warra qarnirraa warra qarnirraa yaa'ee. Min qablihim isaanin duratti min ibtidaa gaa godhe. Aaya min qarninii maal goota haqiiqatti tamyiiza kamii kabariyyaa jaani gama duuba jechuudha mandarraniiti gama duuba jechu warra qarniiti akkasani duuba fanaadaw ni lallaban duuba ni lallabanii ni lallaban ni lallaban ni lallaban yaayi nidaayni kun nidaa kam jedha istigaasaa jedhan Nidaa'u istighaasaa je'aa jiran. Fada'oo astaghaasuu jechuudha je'ani. Akkasani ni lallaban duuba. Ni lallabanii ni lallabanii lallabbii istighaasaa duuba. Nu dirmadhu nu dirmadhu jedhanii lallaban yaa'ee. Hogguu kami gaa? Hogguu azaabni isaanitti bu'e. Kana bar. Hina nazala bihimul azaabu bar. Ni lallabanii ni lallabanii hijaab hijaab nu baasi nu baasi nutti roobuuf deema. Akkasanii laqoomu Yunusaa malee ree tokkollee way jiraa ree hogguu kana. Homaan jiran yaa'ee walaa taxiina manaas. Walaa taxiina manaas hin jechuu manaas. Ayyee walaa ta'a. Haalan ta'iniin walaa taliinu gaayi yeroon haalan ta'iniin duuba yeroon haalan ta'iniin yaayi. Hina manaasin jechuudha yeroon haalan ta'iniin aayye yeroo dheebaa haalan ta'iniin yeroo dheebaa haalan ta'iniin zamanni zamana dheebaa haalan ta'iniin yaa zamanni zamana dheebaa haalan ta'iniin yaayi. Haaya kadheessanii silaan gartee nu duraa dabran jechuudha. Haalan tahiniini kadheessanii nu duraa dabran garte zamani zamana gartee manaasi masdara gaa. Yeroo dheessanii jechu walaa taliinu inuma nayina manaasi yaay. Ismin isiiti khabarri isiiti tokkuma jedhani. Haaya tokko inumaa'u achi qabani. Tokko hoo asi bahe nasbaa fudhate. Walaa talxiinu yeroon haalan ta'ini hiina manaasi yeroo dheefaa haalan ta'ini jechuudha duuba. Yeroo dheessanii silaan dabran garte. Haa yeroo dheessanii jechuu bakka takka irraa booda aananii silaa miliqanii ba'an garte. Haaya yeroo najaataa jechu, yeroo maharabaa jechu, yeroo firaaraa jechu, yeroo fawtii, yeroo ta'aquraa haalan ta'iniin yaay yeroo malee jalaa taate yaay yeroo san way namarraa deebi'aa yaay. وعجبوا Laata mushabbatun bileysa ka je'an kana haaya tokkoon jara lamaanii ismiin takka khabarri waliin hin dubbatamu je'a tokko ni gatama je'ani amma huno isma bicha as ta'a khabara bicha as ta'a akkasani haa. Wacajibuu. Wacajibuu jechuudha jeeyyaayee akkasanii haala sanii lallaban jechuudha. Jumlaan haaliyyaa taate fi malli nasbii taate damiira naaduu kanarraa duuba. Dubbaan dubbiin takkasiiti yaa'ee. Haay laatan kun akkuma qaraatii mutawaatiraan qara'an irratti fataa agarsiisa. Haaya fataa agarsiisa binaa'a kana. Warri garii jechuudha laati kan ji'u jira jedhan akka jeeyritti. Haaya molaatuma tana ta munasbaa tana dabarsi haa. Wacajibuu. Wacajibuu ijaa'iba godhan yaa'ee. An jaa'ahum. Akkatti seentee baata duuba. Waan biraan jedheeni bareechee gaditti seeni yaa'ee. Jumlaa walaa taata nagaa. Haaya sifa godhaatiin jira. Faa'ila gartee naadoo sanirra. Haaya. Waqtii tanarra. Wacajibuu duuba ajaa'iba godhan yaa'ee. An jaa'ahum munzirun. Kuffaarri Makkaa kun ajaa'iba godhanii. An jaa'ahum munzirun minhum. Dinniinaan isaanirraa ta'e isaanitti dhufuudha ajaa'iba godhan yaa'ee. Waqaala alkaafiruuna. Ayyee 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 ayyee. Maal fi izzati wa shiqaaqin jenneetu ammaan dura dabarsinee mire. San malee maaltu jira? Ajaa'iba godhuu kanaa jira. Diniinan tokko ka isaanirraa ta'e isaanitti dhufuu jechu. Rasuulli tokko kama isaanumarraa ta'e, kama isa beekan, ilmuma nama beekanii, sabuma isaanii, ka afaanii wal beekan, haaya ka azaaban isaan dinniinu, haaya isaanitti dhufuudha ajaa'iba godhanii jechuudha. Kufrumarratti turan duuba. Haayyee akkam goona jumlattii tana yaayi. An jaa'ahum jechuun an jaa'ahum jechuu kana min an jaa'ahum jechuu. Ani fi maa fi hajjizyaa fi mahali nasbin binazil kaafidi jedha. وكلام مستأنف مشتمل على ذكر نوع من أنواع كفرهم وسوان كفر ما إسان الرأي كن سماجر ها. وقال الكافرون. كافرتون نجدني كافرتون نجدن هذا. هاي ما جدن دوبا ديرو هذا إني خوني دوبا. ساحر كذاب. وقال الكافرون لرنك دوبا يا جميع قولي في دين ممان الرافين جرو دبي تنججو هنگ كافرا سنگا. هاي كافرتون قوتمتو إجماعا جاني فأجمعوا أمركم جاء إجماع إسانين حجان توبر خينيا وانتو جنة مسندي تمالي مستندي تمالي. وقال الكافرون كافرتون نجراني هذا ساحر جتشودا إنهم فلتش ياي كذاب كذاب جتشودا جياي خجبادا خجبادا أكان خجبادا هدودا خجبادا دوبا فيما يسند إلى الله ياي وأنقر الله تركسون كزتي من الإنزال والإرسال ياي ربيتنا الرتي بوسبي ربيتنا الرتي إرقي إنكم معجزاتية kan jedhee dubbatu kanaan keessatti akkanaa jedhan duuba yaa'ee. لما شاهدوا ما جاء به من المعجزات الخارجة عن قدرة البشرية خان. هذا المدعي للرسالة سائر فيما يزيل من المعجزات كذاب فيما يدعي من أن الله أرسله. قاري الأمانة. هذا سائر كذاب جاني بكتنا وعض الزائر موضع المضمر لإزار الغضب عليهم وأنما قالوا لا تجاسر ولا مثل إلا المتوغلون في الكفر ملئ. قنابي هاي سلان وقال الكافرون خنجون أبوبا جئت أما اسم الزائر خنان فهمره. Namoota akkanaa malee waan kanan ju'uu yaade jedhamu. ثم أنكروا يجود ما جاء به صلى الله عليه وسلم من التوحيد وما نفوا من الشركاء لله شريكا. إني نفيئين قبو جوخنا في توحيد إني رقاي سخن إنكارا إمس مال جدن. أجعل الآلهة. فقالوا نجدن دوبا ياي أجالس إني نقول دوبا. الآلهة. آلهوتا نقول جمو إلهي ياي آلهوتا سنقول ياي. إلها واحدا. Ilaahuma tokko godhee, rabbuma tokko godhee duuba, ilaahuma tokko godhee, rabbuma tokko godhee yaayi. صير إله واحدا وقصر على الله سبحانه وتعالى. Akkana dalage duuba, akkana godhee, akkana dalage, akkana godhee, akkana godhee. Maalumaa dubbiin akkanaa kun yaa'ee isa malee hin jiru jechuun kun isa malee hin jiruun baasa qabdi duuba. Numa hin jirree bar dhuguma isuma kana dhuga. Durirraa qabeeti, nabi Aadamirraa qabeeti, haaya, nabi Nuhu irratti hedduu ibsaa mire. Gandi ganda nagaati jee ganda nabi Aadam kana dhiise. Haaya, nabi Nuhii fi nabi Aadam jidduu amata 1000 jaasawanne. Haaya, amata 1000 jaa. Haaya, Ibn Abbaasin kana hangas ta'uu fi ta'uu dhabuufis nima mala haroo. Haaya, akkasani dubbiin, haya, akkasani. إن هذا. Maaluma jechuu sunis ammaan duratti sanuma iyya, namuu sanuma iyya. Jaruma osoo nurra bu'ee akkana taana ji'uutu kana godhata. Akkam jette mee waan san argatanii maaluma akkana xanna jarre ishee dhuma rabbiiti. Haya hoo. إن هذا. Inni kuni toohinni kuni duuba. لشيء يراد. لشيء عجاب. لشيء عجاب. Wahuma duuba jechuudha ajaa'ibaati yaa'i, wahuma duuba ajaa'ibaati yaa'i, mubaalagaadha jedhani. Wama duuba jechuudha ajaa'ibaati yaa'i, akkasanii duuba ammaan tana gaariidha yaa'i. Xuwaaluun illee ni jaamiti waa'ee wanni keessatti. Haaya, amsila mubaalagaadha. Inni kun غير mashhuuraadha. لأمر بالغ في العجب إلى الغاية خجأنك. وهما عجائباتي وما عجائباتي وأنا عجائباتي وإن تعجب فعجب قولهم. جاء ساني ملتي يوي عجائب قبدي ديرو qabdu dhugaa ta'isaa duuba kana godhatti duuba yaa'ee inuma ajaa'ibni kanaan jiru jetti. Ujaab jechuun kun وانطلق الملأ. الملأ. Laal, amma gaa huccuu facaasanii bahu deema. Nam aboo jaarsi fedhu haa hudduu dhaabu san rakkoo kana nu gidduutti mala godhi jennee malee anu gadhiisaasa maali usillee jiruuni. قل يا عمي كلمة أحاج بها عند الله وقل لا إله إلا الله. هجراني سي جيم أبي جي ونس سوى ربي جي إيه جدو كحورة جو ها ها لكن ها لكن haamatni mutasara tadiidii keessa jiru kanan bara Bukaarii kana ba eenyu ka wajjiin akkana inuma ترغب عن ملة عبد المطلب ka jee kanan baana ba eh Umayya gurbaa kana himaa jira. Ati biyya quban qabdu bar nyaatuma ficha yoo si odeeffatan irra wayya si guuru afaanii hudduudha nyaata. Argatee jira gurbaa. Haya, maal jetta? وانطلق الملأ. Laali, eega inni jee boodan أترغب عن ملة عبد المطلب jeen Abu Jahli fi inni sun kanarratti dubbiin walitti faca'e. Haaya, inninis jechuu لا إله إلا الله tana ja'aa ja'a, kalima akkanaa tana jedha. تدين بها العرب، haaya، وتؤدي العجب لكم الجزية. Haaya, kana ja inni namaa urgate yaada karaa isu jira. Jaadaan itti jira, jaadaan itti jira. Rabbi walitti qabeefi. وانطلق الملأ منهم. وانطلق الملأ منهم. Hayyee, ni deemanii gurguddaan jechuudha jammaan isaan irraa ta'e. Gurguddaan jammaataa ka isaan irraa ta'e duuba ni deeman yaa'ee. Animshuu. Jedhanii deeman animshuu jechuudha. Hayyee deemaa jedhaniiti deeman yaa'i. Yaa'aa jedhaniiti deeman taa'e. Hogguu mufassiraa goone takkaa'uu yaa'aadhaan deeman yaa'i. Hogguu masdariyyaa goone yaa'ee. Wasbiruu. Gurguddaan kun ka garaa dibbeedhaa kun deema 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 yaa sa'asitti nutti yaameeti nurraa dhoorgi jennaan kana gurra nu naqaayin ta duruu nuuf geessi duuba deema amma inni itti iyyee hoon oolaan aboo maa horii tasaa aboo nurraa us Waa maal jette? Wasbiruu jechuun obsaa. Alaa ibaadati aalihatikum yaay gabbara duuba aalihaa keessan irratti obsaa ciniinnadhaa raggaa yaayee. Awaammii kanaan jedhan duuba jabaadha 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 hin fudhannu duuba hin fudhannu bo hin fudhannu bo. Afaan hin akkana godhatu bu'aan fidu. Haa qulaatu biraa lakkuu jedhaniidha jedhu gabaabdu waan isaa bira. Inna haadhaa too inni kun yaa'i. Lashee'uun yuraadu minna akka waan jedhaniiti. Hayyee tafsiira keessatti seena duuba. Kuni duuba waan nurraa fedhamu yaa'i. Kuni duuba jechuudha waan nurraa fedhamu waan nurraa fedhamu yaa'ee waan nurraa fedhamu duuba haaya waan nurraa fedhamu jechuun waan inni nurraa fedhu laal maal nurraa fedha inni kana nurraa barbaadaa bara kuni duuba jechuun waan nurraa fedhamu yaa'ee maaliin kan nurraa fedhamu Haaya eenyu fedha Nabi Muhammadtu fedha. Haaya kanurraa fedhu toohida kana maal ta'uu isaa fedha. Imdaa'ahu wa infaazahu jennaan. Haa isa sana imdaa'a godhu infaaza godhu kanurraa fedhu garte kana haja'a jettan malee hin ta'u haju inni isa kana. Ni beeyna nuti yaada isaa ni beeyna. Haya. Yaada isaa beeka maaliif jedhama? Maaliif waan akkatti akkana godhatu tu? Haya. Akka kana ta'liilu lima qaddama lima taqaddama min al-amri bis-sabri jedhaa jira. Haya hoo. Waan jedhan ammallee akeeka. Takkaa sheekota gaa gommalleen gaa qaraa isaatuma ture kunilleen ture. Takkaa waan akkana sheekotii jettee waan garre jechuu deema lama. Akka ka sunduuqa 30 fa'aa jira mandura hojjetara taa'e. Sun cufti hin dubbanne jedhan. Abbaan fedhe dubbatu haa dhabu. Haaya sunduuqni kun hara dubbata jechuu beekan isaan. Waan biraa wali qabee bira taa'a. Sababa maa sami'inaa nuti waan dhageenye duuba isa kana waan dhageenye isa kana waan dhageenye yaa'ee. Hayyee isa kana toohida kana waan dhageenye aliyaan tokko kana hin dhageenye hin dhageenye hin dhageenye fil millatil aakhirati yaa'ee. Karaa durattii fi baay'ee ta booddee keessatti illee hin dhageenye karaa fil millati dhuula wal aakhiraa akka waan jedhanii karaa durattiitii fi Ka booddee keessatti illee nuti hin dhageenyeedha. Karaan durattii fi ka booddee kun maali? Kana naa hima, kana naa beeka duuba. Haaya, duuba, haaya, duuba, haaya, karaan durattii ka jaan kuni karaa Yahudummaati. Karaan ammoo jechuun akhiraa ka jaantu nasaariyyummaadha. Akkasanii mire waa'ee gartanii ammaan tana jechuun Yahudummaa fi Nasaarummaa millaa Yahudatti kan Nasaaraa keessatti illee nuti kana dhageenye jechuudha. Maal wajjumaan jiraataa jirra kunoo jarri kun waliin nu ollaamisa. Eh? Kunoo Madiinuma kana jiranii bar Yamanuma jiranii bar wal quba qabnaa bar Hashaam jirullee. Haya asuma jechuudha gaamuna Tabuukii kana Hiraqla faan namu asuma jiran jechuudha. Asuma biyya teenya dara jechuudha. Maali wanni inni oofu kitaabni kitaaba moggee jira ba? Kitaabni kitaaba waami ka rabbi. Jara kanaatuun qara'in jechuu akka inni ilaala. Ammumaan tana dhufee qara'ee muftii ta'e jechuudha. Sawaala warra. هذا. لأنهم هاي مثلثة غير موحدة، هاي لأنهم جتشودا مثلثة غير موحدة. هاي akkana duuba isaan durallee silaan musallasa jechuun kun millaan takka tamimmas takka yahudummaa yoo taate, takka nasaarummaa yoo taate, musallasaa godhuu barbaanne. Maal inni jarri warra musallasaa godhuu bar, jarri kun millaa Qureeshitii mi takka millaa Qureeshitii bar. Haya, kana cufa keessatti millaa gartanii ammaan tana jechuun Ibraahimiyyaa keessattis akka isaan jedhanitti maqaan Ibraahim Yahudii walaan isaantu baafate hin jenne, Yahudummaa Nasaarummaa jara ban Nabi Ibraahimii waliin tuquuf deemanii bar. Warri gartee Qureeshota kunis millaa Nabi Ibraahim irra jirre jedhan. Wanni akkatti hudduu qullaa yaanuuf dhiiraa dhaalaan huccuu baafannee hogguu xawaafate akkatti yaa'aa jedhan wanni mul'isaadha. Akka dhalattanitti namni gurguddaa ija Rabbiin na qabate. Haaya, homaan garree Yahudummaa keessatti illee Nasaarummaa keessatti illee millaa Yahudaa keessa, millaa Qureeshii keessattis nuti hin garree. Haaya. إن هذا. Takkan taqabbalu gaa nuti amma sadeen ta diddee taana tuni bid'aa jennaan nuti amma gana isaan. وما أنت بدعا من الرسل jeeni, atis bid'aan taane, amantaan teetis bid'aan taane jee deebisaa irraa. Haya, bid'aan isaani amantaa isaani. إن هذا. إن هذا. Akka jettume akeekkadhu yaa'i, inni kuni waan taane duuba. إلا اختلاق. Kijiba malee waan taane, kijiba malee waan taane, kijiba malee waan taane yaa'i. Haya, kijiba malee waan taane jechuudha. Bar kijiba bolotikaa oofa jechuudha. Bolotikaa bolotikicha kana samaaluman jee saboo jinniitu fuudhee kana godhamu kana maaluma jenna. اختلقه محمد وافتراه jedha. Haya, lole jarri. أأنزل. Akkana gandatti dhalaan cufti lolte. Haya, maal bira teenya haa du'u kun. Haya, jaarsotiin teenyaati boogattaa shamarran duraanuu alaa ol qajeelti, magaalaa way argatte isin magaalaa shamarranii kajuu takkaan argamne yaa magaalaa beeratiifi. Haya, beeriinis wajji lole, jarri gurguddaan kun lolan. Haya, eenyu hafe? Nabi Muhammad, Nabi Muhammad hafe, Abu Bakrii kana maafi. Haya, bar waan jiran hogguu kana namni hin jiru. Haya, akkanuma Khadiijuma kana faa taate bara ajaa'iba Rabbiiti, maaluu godhata so ماذا يقولون hajuu karuma malee waamaa jiran. أأنزل عليه. Dubbiin mas inkaaraa kaasan bar, karaa adda addaatiin silaa nama jaaruu barbaadan, sifama inkaariti. أأنزل عليه الذكر. أأنزل عليه الذكر. Sa Qur'aanatu irratti buufame yaa'ee. من بيننا. Iddoo keenya Qur'aan irratti buufame yaa'ee nukaa jedhan, iddoo keenyayi Qur'aan isarratti buufame jedha. Kana miskiinticha hudduu cittoodha matootiin osuma jirtuu. Haaya, nama biratti buusuu dhabanii, haa umriilleen ka isarra guddaa jira, ka darajaan isarra guddaa jira, abbaa qabeenya jira. Haaya, biyya damiinnotii abbootii gadaa kana maayyaa'u jira. Haaya, أم يقسمون رحمة ربك jedhe namni sanii sajarri waan nasee jaa barkaane. Haaya, asee jedhu isaaniitti waan deemu nasee hadiisa samaan nasee ammoo anumaa hun beekan bar, isan beekanii dhuga nin beeynee kana godhatanii bar jedhu, odoo waan inni ta'e beekanii kana godhatan. لولا نزل هذا القرآن tifinna gaaba bareechinee fassaru malee hin ta'u. لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين gamana yoo taate Abijaal ta'uu hin qabu. Gamana gara gartee ammaan tana warra Saqiif kana yoo ta'e, yoo Urwatu ibn Mas'uudi Saqafii ta'uu hin qabu, hin ta'u. Ijoo namaa kana namni ergata, hogguusan namni illee nama jala deema, boordillee hogguusan wanni illee darbaniif filbaatallee samaaluma godhata kun. بل هم. وليس من أكبرنا ولا أشرافنا، أشرافنا انتاني. Haa itti fidaa jirra bareechinee irratti haasaa jirra. Dubbiin kana jechuudha. Maaliif Allah subhaanahu wa ta'ala haaya yatafaddalu subhaanahu wa ta'ala ala man yashaa min ibaadi mimmaa sha'a mire. Itti tola oolee jiraa mire. Kana rahmata khaaliqaati miti jee rahmata khaaliqaati jee dubbataa mire. Kana maalumaaf gata haasawaree isaan. Bal hum idraaba godheeti seenee duuba ammas yaa'i irratti inkaara wayi dhaabee duuba hin dhaabnee haaleenni kiyya duuba yaa'i. Hayyee qulquliin kun egaa eegaa wanni ti malee amma bar dubbiin ni jabaati amma ifumaaf deebisa Khaalid duuba. Bal hum lakkii isaan duuba idraaba godhe hum isaan soone shakkin shakkii keessatti jiran yaa'ee. Qur'aana kiyyarraa qur'aana kiyyarraa wahii kiyyarraa wahii kiyyarraa qur'aana kiyyarraa gorsa kiyyarraa shakkii keessatti jiran jeeyyaa'ee. Wayi gallaalinsa qabdii duuba bareechitee oduu gallaaltee mishoolee gadi ilaalte bareechitee ilaalte ni dhugoomsitii mire akkana misholeen tuni way ihmaala godhani isin dhan gadi ilaalaan jiran. Liladillati daallati alaa annahu haqqun munazzalun min indillaahi jechuu wayi beeytii tun dhamaatu yaa'ee. Aboo rabbi nun tuqin nuti sin geenye dhageessa. Gaanii bar. Ballammaa yazuuqu. Idiraaba irratti naqe intiqaala irratti ka jennu kan. Lakkii duuba jarattiin duuba lammaa yazuuqu cadaabi. Lammaa yazuuqu cadaabi yaa'i. Lammaa tana sadii jenne. Takka tamaanaa lamii tana mahalli ijaa keessatti jedhani. Takka hiiniyyaadha. Takka hoo jaazimaadha. Haay ifumaafuu dhuftee kamaanaa wayiin taane jechuudha. Gaariidha duuba ammaan tana gaariidha jeeyyaay. Hayyee mana lamillee lima taatillee gosanillee haa. Eh? Haa? Ahaa takka tamaanaa illaa eh. Haa ijaabiyyaa jedhaniin isanii wajji sadii dhugaadha. Haa. Bal lammaa yadhuuquu cadaabiya jazmaan tun isii tanan takkuma. Lakkee numaan dhandhaminii duuba azaabii azaaba kootiin dhandhamini yaayi. Azaaba kootiin dhandhamini azaaba kootiin dhandhami yaayi. Azaaba kootiin dhandhamini azaaba kootiin dhandhamini yaayi. Odu azaaba kiyya an dhandhamsiise shirkii fi shakkii isaanii kanarratti silaan akkam ta'an? Faqazzabnaa waqulnaa numan jedhani lasaddaquu silaa maa ji'ita bihi min alqur'aani walam yashukkuu fiihi duuba akkasanii bar akkasanii dubbiini yaa'ee. Am cindahum. Hayyee. Am indahum. Am cindahum. Sa isaan biratti ni jira duuba. Khazaa'inu rahmati rabbika. Dilbawwan rahmata rabbii keetitu biratti jira yaa'i. Hayyee dilbawwan deerawwan miftaawwan hayyee rahmata rabbii keetitu biratti jira duuba. Akkasanii isaantu banee namaa kennaa yaa'i. Qulfii duuba harka isaanitti keenyee duuba. Deeraa san isaantu ajajaa yaa'i. Nubuwwummalleen keessa seenti. وهي النبوة وما هو دونها من النعم حتى يعطوها من شاءوا نما في الأني من خنني نما في الأني إيسان فما لهم والإنكار ما تفضل الله به على هذا النبي واختاره له واصطفاه لرسالته خنا مالتو إسان Haaya lakkee duuba isaan biratti jira dilbawwan takkaa'u deerawwan takkaa'u riskoowwan jennaani takkaa'u furtoowwan jennaani rahmata rabbii keetutu biratti jira al-aziizi Allaan sun hedduu injifataa kani ta'e duuba al-wahhaabi hedduu kennaa kani ta'e yaa'ee. لأن أم هي المنقطعة المقدرة ببل والهمزة جنيت سينا جرة عزيزي في توكو من كني دبرا جرة الرا. Am lahum Salakkee isaaniif jira duuba. Mootummaa samawwaniitu isaaniif jira duuba. Mootummaa dachiitu isa isaaniif jira yaa'ee. Mootummaa waan jidduu isaan lamaanitti jiruutu sa isaaniif jira duuba. Aboonuma je'een yaa'e. Falyartaquu haa ol koranii duuba. Fil asbaabi jechuun jam'u sababin karaawwan keessatti jechuudha haa ol koranii yaa'i. Maal ja falyartaquun jawaabu sharxi mahzuufin jaa. In kaana lahum zaalika kun ka isaanii jiraatu yoo ta'e falyartaquu fil asbaabi jechuudha. Asbaabota ittiin gara samiitti ittiin ga'an gartee karawwan haaya saniin keessatti ol haa koranii re. Ol haa koranii. Achirraa deemanii arshis ol haa dhufanii. Haaya asirraa haa bulchanii duuba biyya. An gadi lakkisa mootummaa. Jarrummaan ol yaa'uu wayi jira. Ol koruu danda'ani. Gad lakkifna. Achirraa asirraa haa hukuumanii isaan. Asirraa haa biyya bulchani. Waan fedhan haa kennani, waan fedhan haa nama dhoorgatani, amrii aalamaa haa dabbarani. Akkaataa fedhanitti. Haaya ol haa korani. Maleekota wahiidhan gara Nabi Muhammaditti dhuftus maleekota ni argatan samii kanaan keessatti haa olii gad kakaasani. Hin fidinaa gara nutti gadi dhufinaa jedhanii. Afurma jedhe. Ajaa'ibuma rabbiitii numa dhabe yaayi. Waatti nan bifne, waatti nan bifne, waatti nan bifne yaayi. Haya kuni tahakkumun bihim wa ta'jizu lahum. Isaanitti hanjamas godhu dadhabsiisuu isaanii quxurii isaanii ilaaltti himu. Koodii isaanii. Jundummaa hunaalika. Mahzuumun min al-ahzaabi yaa'ee. Dubbiin iraaba isa kanaa haalan jabaadha bareechinaa caqasi. Jundummaa walitti jedhame. Gaariidha. Ashkaruma ashkarran duuba waa xiqquma duuba ashkarran waa xiqquma ashkarran waa xiqquma jarri maal keessa jirti miti ashkarran waa xiqquma yaa'i haayyee ashkarran waa xiqquma ashkarran waa xiqquma hum jundun jechuu jedhan hum jundumma isaan ashkarran waa xiqquma yaa hunaalikaa Haaya min al-ahzaabi goona. Jundumma isaan ashkaruma waa xiqqoodha. Mahzuumun mee afichi ofirraa dhanuma hunaalika achitti yaa cabsamoodha cabsamoodha yaa'i ashkarran waa xiqquma duuba achitti cabsamoodha duuba achitti cabsamoodha duuba. Achitti cabsamuudha duuba. Achitti cabsamuudha duuba. Eessatti dhiiroo? Biyya Makkaa sanitti baana. Achitti cabsamuudha duuba. Ashkarran waa xiqquma duuba. Hum jundun jettaa hum jundun baa. Isaan ashkaruma waa xiqqoodha. Hunaalika achitti mahzuumun jechuudha cabsamoodha. Min al-ahzaab jam'u hizbin jechuudha jeeyyaay jammaatota kaafirtootarraa kan taayyaay jammaa kaafirarraa jammaa kaafirtootarraa kan taanii duuba achitti cabsamuudha makka saniin keessatti maal keessa jirti wanti yaa'ee akkanaa mire haaya hom jundumma hom jundun mahzuumun min al-ahzaabi hunaalika sila hom jundun isaan kun ashkaruma waa xiqqoodha hunaalika mahzuum achitti cabsamoodha min al-ahzaab kaafirootarraa jechuudha jam'aata kaafirtootarraa jechuudha makkaa tanatti jechuudhaaf deema haaya falaa tahzan li'izzatihim jedha wa shiqaaqihim jedha fa inni aslubu izzatahum وأهزهم وأهز جمعهم وقد وقع ذلك ولله الحمد في يوم بدر وفيما بعد من مواطن الله سبحانه وتعالى الله أكبر خلاص أتوقع ما لك عمل جد. Hin gartuu ati dubbii jabdu.